Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota Umm Kaanos, akkam obboleen keenya qabdanii fi qabdanii akka isin nagee qabdan abdiin isinirraa qabaa. Arraan tana qophii gabaabaa takka ammoo daqiiqa 10 au daqiiqa 8 tokkoon qabadhee isinii dhiyaadhe. Qophiin kun akkuma mata duree irratti agartanitti hiriyaan tiyyatan dhugaa ammoo hiriyaa jechuun maal jechuudha? Hiriyaa tantee tan dhugaa tiyya qofa osoo hin ta'in hiriyaa tantee tan dhugaa akkami beekta yaada jedhu viidiyoo gabaabaa qabadhee isinii dhiyaadhe. Arraan tana biraankii walitti isinii dhaabeetiin jira saniifiin gorsa xiqqishoo shamarraniif iddoo isinii buusa jeetiin dhufee. Viidiyoon kun viidiyoo hiriyaa waa'ee hiriyaa irratti hundaa'ee. Takkaffaa hiriyaa jechuun maal jechuudha ibsina. Akkuma jaarsii jechuun maal jechuutti ibsamtutti hiriyaanis hiriyaa jechuun maal jechuutti ibsamti. Hiriyaa jechuun takkaffaa rakkina keessiif beekuu, lammaffaa jecha siin jettu laalachuu, sadaffaa bal'ina keetis si wajji gammachuu, yeroo ati gammachuu qabdu si wajji gammachuu dabarsuu, yeroo ati gadda qabdus si wajjin gadda dabarsuu. Hiriyaa jechuun waa walii godhuu fi kannaa walii kennuu irratti hundaa'u osooniif hin taane hiriyaa jechuun wal kabajuu, wal ulfeessuu, gammachuu sinteetiif gammaduu, kheyriidhaan si fedhuu, yoo ati rakkatte rakkina kan kee kana osoo ittiin ibsanne sirraa beekuu jechuudha. Ani hiriyaa waan jaamaa ammaan tana baruu kiyya jechuun ammaan tana baruu jira jechuun ni dandeessanii. La'inuu duraaniif hiriyaa hedduudhaa wajjin hin jiraadha, laakiin hiriyummaa dhugaadhaa hiriyaa dhugaa takkaa wajjin jiraadhee hin beeku. Hiriyaa takkaan qabaa, hiriyaan takkaa wal arkeenii hin beekne. Miidiyuma kanarra wal barree, yuutuubuma kanarra wal naafisii wal agarreetii gama keessaatiin na barbaaddee laffaatee na dhuftee isii wal baruu kiyyaaf hedduu kan jireenya kiyya keessa gammachuu qabaa. Hiriyaa dhugaa waan jaamallee isirratti hin baree, laakiin naafisiin dhugaa wallaahi hordoftoota kiyya na amantanii na amanuu baattaniis takkaa dhugatti yaani jireenya dhugaa wajjin jiraannee hin beeknu, takkaa waliis agarree hin beeknu, harka wal fuunee hin beeknu. Laakiin isiin ammaan tana suusii bunaa tan jaan sannattaatii jirti, haraaraa jechuudha. Galgal yoo nifin isii wajjin isii hin dubbisnee takka sagalee isii hin dhageenye abadan hirribni na hin qabu. Dhuguma rabbi wallaahi laazim rabbiin narra gaadha. Duraaniif anaatitu haraaraatti ta'ee ture, laakiin amma keessaafuu isiitu haraaraa natti ta'ee. Narraa fagoo jirti. Akka rabbi wal nu garsiisee wal hin beeknu, ijoollee biyya takkaatiis miti, firummaallee walitti hin qabnu. Isin Harargee lixaatii, ani immoo Harargee bahaatii, laakiin jaalaltii Harargee lixaatii fi Harargee bahaatii fi gandummaa fi dhiiga keessa hin jirtu. Hiriyaas naaf ta'uu dandeesseetii, onnee tiyyaas na seenuu dandeessee, rakkinaa fi bal'ina kiyyaas naa beekuu dandeessee, gammachuu tiyya naa wajji gammaddee anis gammachuu tiyya kan isitti hin himin takkaa hin dabarsine. Yoo inni xiqqishoon takka jireenya kiyya keessa na mudatte wallaahi laaziim bilbileetiin isitti himaa, yoon gaddees bilbileetiin isitti himaa, isilleen akkasuma yoo gaddite bilbiltee natti himte, yoo gammadde ammoo bilbiltee natti himti. Maal jeetiin isinii ibsa, gammachuu jireenya kiyya keessatti hiriyaa dhugaa waan jaamaa hiriyaan ellaanuu waan ifiin jaalattu siin jaalatti, hiriyaan ellaanuu yoo ati gammadde siif gammaddi, hiriyaan ellaanuu jaalala akka haadhaa fi abbaan siif qabanis siif qabdi waan jaamaa wallaahi laazim eegaan isii wal bareen arkee. Waan hin jee jechaan jee isin ibsuufis hin beeku, waa sii gooteefis hin jaalattu, waa ati gooteefis hin jaalattu, wal agartaniifis hin jaalattu, akkanuma na jaalatte nan jaalanne waa godheefi takka ammoo isii waa na gooteef jaalalte anaaf isii iddoo hin jirtu. Obbolummaa dhugaa obboleettii teetanii wajji dhaladhee fi isii ija takkaan ilaalaa anatti akka takkalleedha. Deebi'ee ammaas yeroon an gammadis naa wajji gammaddii. Duraaniif nama akkana sooshaal miidiyaa irraa dhufeetuma naa wajji haasee guyyaa 2-3 naa wajji haasee akkami nagaa fayyaa na gaafatee narraa hafuun sehee namni hedduun kana dhufu akkasuma guyyaa 2 fi 3 na dubbisanii narraa hafanii, laakiin isiin abadan narraa hin hafne. Ila hanqaarraan tanaa wajjin jirraa nuti amataaf deemnaa jechuun hanqa wal barree. Jaalala isii sooshaal miidiyaa kanaas galatoonfachuuf hin deema, waan isiin waan sooshaal miidiyaa kanarra rabbiin na ol baaseefis hin beeku, na ol baasee nama hedduu wal na barsiisee, nama hedduu wajjin wal baradhee, obboleeyyan hedduun harkadhee, obboleeyyan hedduun harkadhe kana keessa ammoo hiriyaa asiis ni qaba, wajjinis jiraachuun ni jira, takka ayyaan takka kuullanii ta wajjin jirrus ni jirti, laakiin hiriyaa onnee tiyya keessaa hedduu takka jaalala isii akkaan itti ibsee fitoo hin qabu. Isiidha jechuun irraa fagoo jirti, laakiin walii isin beenu, walii isin agarree. Inshaallah biyya ta'uus, biyya kanatti ta'uus, biyya isin jirtu sanitti ta'uus, akka guyyaa takka wal agarree, wajjin nyaannee, wajjin dhuunee, wajjin telefoonaan takka silkiidhaan wajjin haasoo osoo hin taane fuula dura wal teenyee wajjin haasoo abdiin qabaa. Waan gootee fi waa sii godheef wal jaalachuu osoo hin taane, onnee tiyya keessaa ilmoo isillee akka waan ilmoo tiyya jaaladhee, isillee kaanus kiyya akka waan ilmoo isii jaalattee, kabajaa guddoo walii kenninee, kanii fi ijaan waliin argin, kanii fi waliin beekne wajji jiraachuu keenyaaf wallaahi laazim hedduu takkaan gammachuu qabaa. Isinillee hordoftoonni kiyya du'aa akkanaa gootan, umrii dheeraa akka akkanuma wajjin jiraannu abdiin isinirraa qabaa. Akka wal agarree, akka silkiidhaanuu akkana wal jaalannu, haalayyaa gaafa wal agarree, akka wal agarree wajjin jiraannu akka du'aa naa gootanis abdiin qabaa. Hiriyaa jechuun tarakkina kee osoo ittiin ibsanne sii beektu isii qofaan argee. Saraaha dhugumaan hima, wallaahi laaziim rakkina kiyya osoo ifinan ittiin ibsanne naa beektii, bal'ina kiyya yeroon itti hime naa wajji gammaddii. Hiriyaan takka takka yeroo ammaan tanaa kana yoo ati gammaddee, dhiiroo, yoo takka yoo ati argattee, isiin tun maaliif argattii, isiin tun maaliif na caaltii jetteetii siif hinaafti. Laakiin isiin hiriyaa akkasiitii miti. Hiriyaa yeroo nan argadhe gammadu, silaan ta'eefi bakka guddoodhaan nafeetu, bakka isii caaluun nafeetu. Namni bakka yaani maaliin jee ibsa, namni bakka matalan ani asiin jiraami qabeenya akka inni fi nan qabaadhu daran hiriyaan tiyya takka akka qabaattu namni fedhu ni takkata. Nama takkatu san keessaa isiin takka. Nama bakka guddaan na fedhu, nama waa hedduudhaan na gammachiisee, waa hedduus naaf godhee jiru. Naaf godheef isii jaalachuu osoo hin taane, takka immoo anis godheefiif isii jaalachuu osoo hin taane, jaalala akkanatti onnee tiyya keessa isiif Rabbiin kaayee jira. Gaafa duroo ol barru nama guyyaa 2 3 na dubbisuun see akkumaan jeetti, laakiin ozumaan joozumaan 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 wajjaasoo, ozumaan wajjaasoo, ozumaan wajjaasoo. Ammaan tana wanni takka mana kana keessa taate yoo niifin isitti hin himne naa ni hun gammadu. Gammachuu tiyya bilbileetiin isiidhaan naa hojii gammadi jeeni, eega isiin naa hojii gammadde gammadaa. Subhaanallah jenne, wallahi hedduu takkaan si jaaladha onnee tiyyarraa. Dhugumaanis si jaaladha ammas, wallahi laazimaan jama osoo hin taane, na bira hin jirtuufis osoo hin taane, kan ammaan tanaa akkana wal jaalannu maalayyaa gizee wal agarree nama kheyriitiyya fedhu tokko, anis kheyrii isaa fedhu narra dirqama. Hiriyaa dhugaa ta'a akkanaa osoo nifin addunyaa tanarra jiru waan hiriyaan taatee fi booma hiriyaan taatee yoo dhugaa Rabbii, wallaahi laazim eegumaan si wal bareen arkee hiriyaa hedduun qabatanii wajji jiraadhu, laakiin ta'in akkasi garaa isiitiis banattee natti himattee, anis garaa kee banadhee itti himadhee, rakkina kiyya osoo ittiin ibsanne naa beekee, isillee anillee yoo nifi isii waan takka gadditee jiraatte sagalee isirraa beekee, isilleen akkasumatti sagalee tiyyarraa na beektee, yoon hirriibaa kee akkanuma jaarsa jaartitti yoon hirriibarraa kee ittiin bilbila, isii yoo hirriibarraa kaatee na bilbilti, anilleen akkasuma yoo isiin rafuu deemte ittiin bilbila, yoo isiin rafte, yoo gura rafuu deemtu ana dubbistu malee, nagee bulinaan jettu malee hin raftu, anilleen akkasuma. Duraaniif gaafa ol barruuf xiqquma xiqqoo ol dubbisuu turre, laakiin ozumeennu hedduu ol dubbisuu eegallee haraaraa walitti taanee jechuudha. Amma isii daran anatti haraaraa taatee jirti isiin. Hiriyaa waa walii gooteefis walii hin jaalattu. Hiriyaan namni kun ozuma jaasa, namni kun nama dhugaan hamtuuti, nama dhugaan waa naa godhuu fedhu, nama dhugaan gammachuuti fedhu, nama dhugaan yoo nan harkadhees fedhu, nama dhugaan yoonii fi bakka guddoo geellee naa wajji gammadu malee natti hinaafuu miti. Osoon isii hojii haasootiin kana hunda harkee arraan tana ol ba'ee viidiyoo kana keessatti jaalala isii ibsuu fedhee, social media kanaa fi YouTube kanallee galatoonfachuun fedhee. Maaliif silaa YouTube kanarra hin jiraanne anaaf isillee waliin barruu, silaa hiriyaa dhugaa illee hin argadhu. Hiriyaa wal agarkanii fi wal bira jiraatanii fi wal azuumanii fi walii godhaniif hiriyaa dhugaa hin tahanii. Halaala jiraataniis, fagoo adda jiraataniis, biyya jiraataniis hiriyaa dhugaa ni tahanii. Waan juutakkaan eegaan isii wal bare arkee, ati eegaan isii wal bare waa hedduudhaan arkee, waa hedduu gammachuu guddoodhaan jireenya kee keessatti arkee, san caalaa ammaas gorsa isiin namaa kennitu takka ammoo gorsaan an kennuuf, jireenya keenya keessa akkamii yeroo jiraannu, bultuma teenya tana keessattuu waa hedduudhaan isirraa baradhee jiraadhee, isiin irraa barate hin jiru, laakiin an gama kiyyaa waa hedduun irraa baradhee jira. Isii yoo waan irraa baratte illee hin beekne, laakiin akka du'aa hin gootan isin gaafachuuf hin dhufe. Inshaa Allah Rabbiin. Biyyitti silaanii yaama hoottuun jaanii waan isin biyya guddoo jirtuuf jecha dhufuullee ni dandeessi. Laakiin biyyi nuti keessa jirru Yemen jaamtu tun biyya rabshaa fi lolaa fi waa hedduu keessa jirtu. Saniifuu biyya kana keessa waan isii yaamuu hin dandeenyeef takka immoo qabeenya gurguddaan akka inni biyya na galchee, isis biyya galchee achi wal agarra, takka immoo akka carraa Rabbiin nasiiba na tolchee biyya isiin jirtu san, biyya alaa jirti jechuu, isiin biyya ummata faranjii san jirti. Takka immoo ana Rabbiin carraa na tolchee, Rabbiin carraa biyya san deemuudha isumaa jee naa kannee biyya san akkaan isii bira dhaquun fedhaa jechuudha. Walla dhugaa Rabbii, ammas viidiyoo kana keessatti hiriyaan teetun maal sii gootee akka jaalatti jechuun keessa hin oolamu. Wallaahi laazim, wanta akkanaa gootee akkanatti hin jaaladhu, waan haa gooteefis isii hin jaaladhu. Kheyrii siyya feeti. Bakka guddoo akkaan ga'u feeti. Yoon an gammade naa hojii gammadii, yoon an gaddees naa hojii gadditii. Waa'ee nan jaaladhu ni jaalatti, waa'ee nan jibbeessi ni jibbi. Tanaaf inni isii jaaladha bas. Malee waan biraa takkaaf isiin jaaladhu, biyya guddoo jirtiif isiin jaaladhu, takkaa immoo Ameerika jirti, Ameerika si oofuu deemti faayachuu ooltanii. Laa, wallaahi laazim, Ameerikaa jirti, Ameerikaan na oo biyya alaa jirti, biyya alaa na oofuu hin deemtu. Tanaaf jee isii hin jaaladhu. Namni biyya alaa wal oofus wal hin jaalatu, maallaqaaf jeetis wal hin jaalatu, waa walii godheef jeetis wal hin jaalatu. Namni laal gammachuu tanteetii fi gadda kee akkamiin sii beekaa? Namni kun osoo hojii haasootu, osoo hojii haasootuuti wal bartaa. Namni kun nama bakka guddoon si fedhu tahuu bartaa. Yeroo akkasiin nama bakka guddoon si fedhu tahuu bartee, nama kana dirqama jabeeffachuu qabdaa. Hiriyaan akkanaani takkatti jechuudha. Hiriyaa yoo ati gammaddu si hojii gammaddu, yoo ati toltu ta'e himte si hojii gammaddu, yoo ati immoo gaddite si hojii gadditu, yoo ifi waan bareedduu godhatte atiifis waan bareedduu godhuu yaaddu. Yeroo akkasii wajjin jiraattee, wajjin jiraattee, wajjin jiraattee, fattantee fattantee isii sana agartee, hiriyaan akkasii waan hin jirreef jecha jabeeffachuu qabdaan isiin ja'a. Maaliif biyya feetan addaan hin jiraanne? Amma naaf isiin siniimeetiin jira. Eegalli viidiyoora waliin agarree waliin beenu, ijoollee biyya takkaatii miti, Harargee Baatii fi Harargee Lixaatii. Firummaa walitti hin qabnu. Social media irra Rabbi waliin nu fidee wal barree. Laakiin akkasii hojii onnee tiyya keessa jirti. Onnee tiyya keessa hangaan obboleettii tiyyataniin ummaan tiyya wajjin nu dhalte jaaladhu takkaan isii jaaladha. Saniifuu jaalaltii wal harkanii fi walii godhanii fi wal beekanii fi biyya takka ta'anii fi dhiiga takka ta'anii irratti hidhaa miti. Fi siin jaaladha, silaa maqaa kee yaaminaan jetti. Laakiin maqaa kee yaamu waan ati hin feeneef jecha viidiyoo kana niin marallee jeesitti hin himne. Laakiin akkaan siif jee haasa'u jiru na beekta. Siif jee akkaan haasa'u jiru na beekta. Saniifuu jaalalatee viidiyoo kana illee ibsee hin fixu. Inshaallah Rabbi wal nu agarsiiseetiin jaalatee qaceellotti ibsa malee viidiyoo kana keessatti hanqina si jaaladhu ibsee hin fixu. Inshaallah gaaf tokko gaafa dulloomnillee taatu walumaa agarra. Waa'ee nan biyya Arabaa jiruu fi ati biyya Ameerikaa, yaani biyya faranjii jirtuuf adda fagaanne malee, silaan biyya Arabaa keessa jiraattee, Suudi Arabiyaa fi Masrii fi kana fa'aa jiraattee barareetiin si bira dhufa. Laakiin waan achi dhaquudhaaf ulfaatuuf jechaan asii viidiyoo kana fagaadhee maru jira. Saniifuu hiriyaa dhugaa jechuun akka keetii kana naaf galatoomii. Jireenya kiyya keessa umrii dheertuu jiraadhu, anilleen umrii dheertuu jireenya kan kee keessa jiraadhu. Siin jaaladhaa, hedduu takkaan si jaaladhaa, onneetii irraa si jaaladhaa. Namni wajjin jiraate wajjin nyaateef qofa waliin jaalatu. Jaalalti ta'e immoo viidiyoo kana qofa keessatti ibsamtee hin dhumtu. Jaalalaan si jaaladhu inshaallaa gaafa wal agarree waliin maramneen si ibsaan siin ja'a. Siin jaaladhaa. Hiriyaa akkanaa yoo kan qabaattan taate yaada keessan comment jedhan naa barreessaa. Hiriyaa takkaa waliin argin hanqana jaalachuu jechuun waan hedduu nama gammachiisaa. Waqasaman billaa, Rabbii kiyyanarra gaadha, waan takka naa gooteef isii hin jaaladhu, isiin na jaalataa fi si jaaladha. Yoo jaalala namaa kennite jaalala harkattaa, yoo gammachuu namaa kennite gammachuu harkatta, yoo sharrii namaa kennite atillee sharrii harkatta. Ani immoo waan isiin jaalala guddoo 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 dhuma hin qabne naa kenniteef jecha anillee jaalala guddoo guddoo dhuma hin qabne kannee fi saniifuu siin jaaladhaa. Hiriyaa ta'e qaalii, Rabbii riskii gurguddoo sitti haa kennu, umrii dheertuu ilmaan keetii hojii si haa jiraachisu, abbaa warra keetiitii wajjin bultii bareedduu akka Haawaa fi Aadami Rabbii wajjin isin haa jiraachisu. Jaalala naaf qabdu tana Rabbiin irratti siif haa ida'u, anilleen taniin siif qabu tana Rabbiin irra naaf haa ida'u. Jaalaltii nuti waliif qabnu guddachaa haa deemtu malee xiqqaachaa hin deeminii. Siin jaaladhaa. Jaalaltee viidiyoo kana keessatti ibsamtee hin dhumtu. Akkanuma sa'a tokko guutuudhaa taa'ii haasa'ii jaalalli siif qabdu yoo naan jettan haasa'uun hin danda'a, laakiin hordoftoota viidiyoo hin dheeressu. Sin jaaladha. Onnee tiyya gubbaadhaaf, onnee tiyya gubbaa fi onnee tiyya gubbaa si jaaladha. Hordoftootaaf kabajamtoota kiyya, hiriyaa akkanaa qabaatte komee jala yaadana barreessaa. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinuu, viidiyoon kun si qofaafi, wallaahi si qofaafi malee namni biraa takka keessa hin jiru. Saniifuu hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinuu, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Du'aa inaa godha akka wal agarru.